أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فحياكم الله جميعا في هذا اللقاء المبارك أيها الإخوة والأخوات. يا رب فدي وأن قبابدو وأن قرتني خيري قبدو ولتشارك نجتشو يادي إن شاء الله تعالى. سينا نما وهي إسنيهما نما قرتني نمن هندنو بيكو جتشورا. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة، يا ور نبي محمد جل ديمه، يا ور وان ججبدو باتي ربي بردقو هدوه، وان أن سنين جتشو في هلكن إدنا إنو نمني محرابة تدعي سنين جتشو بربادي دري نما محرابة تدعي إنو سنين جتشو بربادي. أيها الإخوة في الله، نمني قرتني محرابة تدعي إنو سنين جده زمن إني دعيه يرون إني دعي يرو كم يو إسنين جده مسجد إني كيست دعيه مسجد كم يو إسنين جده در إنو ما يو إنو ما نو يو إسنين جده نمني إسا أجيسه هو إنو جده يو إسن غافت هندي كيسانو ديبي قبه فتن جتشودا. بارك الله فيكم. إنو نمني محرابة دعيه يو إسنين جده زمن نمني كوني كيس دعي صلاة فجريتي بك إني اتدعي مسجد رسول ربي عليه الصلاة والسلام. نمني قرتني أجيف ميكون أمو عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. عمر المخطاب جتشو بارك الله فيكم. إنو نمني إس أجيس يو إسنين جري أبو لؤلؤة المجوسي له أبو لؤلؤة المجوسي تئس أجيس بارك الله فيكم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. يا نبي محمد هنسهنتي يا نم أقلي قبدو وركرا ربي كيست دعاء هنسهن ورقرتني إيغا ربو في جسمي نساني الدام به اللي جراتا وركرا ربي كيست دعاء بلي وناخرا. أمني كوني ربي إساني برت رزقمن والربي إساني كنين قمدا فضلي قرقدا سنديسي إنما يور إساني درا إساني اتهن قبنين اللي قمدني ور إساني بوداتين اللي قمدني ملايكان اتلفتي مال إساني جت ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وان دوبت ديسني في الله يادوان وان فولدرة تري في الله يادوان يا أبلي وان آخرة ربي كأنتو يتول إسانيت إسان قمتشيسا. كناف نمني سنر عمرين هم بين هنجرة نمني عمرين سينا إساهن دقهن هنجرة. السلام عليك يا عمر بن الخطاب يوم الجمعة. السلام عليك في هذه الساعة المباركة. السلام عليك يوم أسلمت ويوم توليت ويوم قتلت ويوم تبعث حيا. يا أبلي وان آخرة عمر حجو ديمتو دمرمي هل كان دكنا كيز حجون ديمتون سندست إساجد جيرمته. أيها الإخوة في الله، رسول ربي عليه الصلاة والسلام عمري كان في منام سده كان منام رسول ربي كنيف تقمال جدا. رسول ربي عليه الصلاة والسلام إذا نر في دمته أمني تكتك نر في دمه أتلي كيس رفتجرانين عمرين ummata huccuun isaanii gaggabaabduudha tee dheertuudha lafarra harkisaa deemtaa jedhaniin. Duuba yaa rasuula rabbiitii oo maalitti hiiteree manaama kana jennaan diinaatti hiike jedhan jechuu. Diinaan Umariin gartanii irra dhahee lafarra harkisa. Jismi isaa hunda hagooga. Faana isaa ta inni ittiin ejjaturra harkisa jechuu diinaa Umar gartanii diinaan rabbi isa guute. Gaaf tokkollee rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Aanan natti fidanii manaamaan aanan dhuge jedha. Haga dheebuun kottee tiyya jalaan baatutti erga kanaa hambaa kiyya Umar ibnul Khaxxaabii kennee jedhanii himnaan maalitti fassarte ree yaa rasuula rabbii jedhaniin cilmiitti fassare jedhaniin jechuu. Umar kuni caalima kitaaba rabbii beeka, xadiisa rasuula rabbii beeka. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. دوبة منامني صدفاك رسول ربه كنيف إذا جنة سينت فوقي قدا أدي تقو أرججدا. دوبة فوقي إن كن كأنه تجدي فنانين سينو برباده فوقين كعمر بن الخطابين أنجد أنجدا. دوبة إيغانا فوقين كعمر أنجنان يرو درا سينو برباده هنافي تيادته هنافي عمر يادته رسول ربي إرادي بأن. دوبة قرتني هنافي تيادته إرادي بأن رسول ربي جنانين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه بويه مال جدان يا رسول ربي تيو سلا أني سرت هنافا جدين سلا سرت هنافا يا رسول ربي جدين جتشو بارك الله فيكم. دوبة عمر بن الخطاب كن نما أكنات نما قدادة نما قرتني صحابة رسول ربي كيست سدركاك أبو إيست دوئ نمني كن محراب كيست دوئ ummanni gugurdaan rabbitti amanan yaa obboleewwan aakhiraanuma ajjeefaman billawa gartanii summii qabdutu iyyuu yookaan rasaasa summii qabdutu iyyuu isaan ajjeesa. Maaliif jennaan ummanni kun ummata gugurdaa tahuu isaanii haa beekamaniifi ummanni isaaniin booda dhuftellee seenaa isaanirratti haa jiraataniifi. Yaa ikhwata alkiraam maal jedha nam tokko muslimtootarraa atbaaca nabi Muhammadi warra rasuula rabbi jala deemuu warra gartanii guyyaa badrii du'e shabaaba guyyaa badrii du'e irraa maal jedha? Yaa ikhwata alkiraam nama gartanii guyyaa Uxudii du'e yookaa Qaadisiyyaatti du'e illee jedhanii yookaa gartanii Yarmuukitti du'e illee jedhanii namni kun maal jedha duuba? تأخرت على الحياة جدا jiruu duniyaa tana gartanii waa xiqqoo irra turaa jedhee ture jedhe. Duuba lubbuu tiyya tanaaf fuulduratti deemuu irra wanni an arge gaariin hin jiru jedhe gartanii diin rabbiitiif lubbuu tiyya kennuu caalaa wanni an arge hin jiruu jedhe. Akkana gartanii sahaabaan rasuula rabbii madrasaa gartanii rasuula rabbii keessatti baratan. Rasuula rabbiituyyuu isaan barsiise. Umaris akkanatti jiraate rasuula rabbii gaafa gartanii suuraa xaahaa dhagaheetiniin islaamawu. Gaafa kana gartanii aduun waareedhaa Umariif baate. Jiini gartanii goobanaa Umariif ife jechuu baarakallahu fiikum. Duuba Umar ummata nabi Muhammad mooheet moohinsa ufii tolche. Ummata nabi Muhammad dura deemeet deemsa isaanii tolche. Kanaaf طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى جتشو dhagahee islaamahee. Namni gartanii jecha kana dhagahee hin islaamoyne hin jira. Namni gartanii kalaama rabbii kennaa kana gartanii caqasee erga kana kalaamni kun dhiiga isaa keessa gadi hin deemne ka dhiiga isaatiin walitti hin makamne hin jira. Umar ibn al-Khattaab jecha kana fahamee Sababa waan gartanii araba gartanii jecha arabaa fahamuuf jecha kalaamni rabbii kun dhiiga isaatiin walitti makamee duuba gartanii jismii Umar keessa faca'e jechuu. Duuba Umar yeroo kana islaamaheet maal irratti islaamaye? Yaa ikhwata alkiraam, harka ufii fuudhee harka rasuula rabbii keessa kaahee ahadii godhe. Maal irratti ahadii godhe? Addunyaa namarratti saamuuf ahadii godhe? Fooqii adda addaa gartanii bal'ifachuudhaaf ahadii godhe? Yookaan ammootinuyyuu oorruu adda addaa jijjiirachuudhaaf ahadii godhe? Banii aadam xiqqeessuudhaaf ahadii godhe rasuula rabbii? Moo gartanii banii aadam isticmaara isa gabroonfachuudhaaf ahadii godhe? La, haqa rabbii irratti miidaana laa ilaaha illa allahu muhammadun rasuulullah jettuuf isii irratti ahadii godhe jechuu. Duuba Umar akkana harki isaa Umarii kana, yaa ikhwata alkiraam, harka rasuula rabbii keessatti sayfii tahe Umar. Yoo gartanii hajaman rasuuli rabbii gartanii sayfiin isaan luqqifatan Umari. Duuba Abuubakri rasuula rabbii kana achi dura Muhammadii fi nabiyyi tahullee ni beeka. Umar ammoo nabiyyi tahuu isaanii argee booda rasuula rabbii tahuu bare. Erga kana rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam ni du'anii, akkuma namni du'utti du'anii. Umar kun jismii guddataa, humna qabaa, dhaabbanni isaa guddaadha, irree qaba jechuu. Duuba irree ufii tana mul'isee gaafa rasuulli rabbii du'an kana lole. Maal jedha? Namni rasuulli rabbii du'an jettan sayfiidhaan morma isinirraa cira jedheenii lola jechuu. Abuubakri gartanii waziirri rasuula rabbii, mariin rasuula rabbii, itti aanaan isaanii amrii gartanii mu'mintootaa moohee booda kanaa innillee akkanatti hin turuu, sakaraanni Abuubakrittillee dhufte. Abuubakri duuba barreeffama wahii barreesse gara Umar ibn al-Khattaab. Duuba maal jedha gartanii barreeffamni Abuubakri barreesse kun waan nama boochisu. Maal jedhaan? Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Min Abii Bakrin ilaa Umar ibn al-Khattaab jedha jechuu. Abii Bakri irraa xalayaan gara Umar ibn al-Khattaab jetti. Ani aakhira ayyaama duniyaa irraa deemaa jira. Aakhiraadhaaf ammootinuyyuu awwala jira. Har'a gartanii waan duraan dabarfadhe baay'ee itti hajamaa, waan dhiiseetiniin biraa deemirraa dureessaa jetti. Booda kanaa yaa Umar yoo jettiin, an amrii ummata Muhammad sitti kennee jira. Yoo amrii ummata nabi Muhammad kana ati tolchite, kuni waan an sirraa eegu. Yoo hawaa kee jala deemte, namni si argu rabbii guddaadha. Rabbituyyuu gartanii si maraan maraa. An har'a gartanii waa hila abbaa fedhettuu hajaan qabu. Yaa Umar, rabbii kee sodaadhu jedhaan. Akka an tahe kan akka hin taane jedhaan jechuu Umar ibn al-Khattaab. Duuba gaa xalayaan Umarii kana bira wayita geettu, Umar xalayaa tana yeroo qara'u boohee xalayaa tana jiise. Yaa obboleewwan akhiraa, erga kanaa mee waan Abii Bakri dhaale laala jedhee, waan Abii Bakri hambise laala jedhee dhaalmaya isaa irraa deemee mana rasuula, mana Abii Bakrii waytitee seeneetiin hin laalu, huccuu lama qofatuyyuu mana Abii Bakrii jira. Gaangee ufii qofa dhiise ka gartanii beeytal maal irraa hafte. Duuba Umariin kun taa'ee boohee jecha bareedduu haga har'aatti gartanii jedhamtu jedhe. Maal jedha? Yaa Abii Bakriyoo, at'abta alkhulafaa'a ba'dak, warra siin duuba dhufu adaa gootee rakkifte jedhaan jechuu. Namni dandahee akka kee kanatti gartanii ummata nabi Muhammad moohee sadarkaa isaanii eegee deemuun hin jiru jechaafi. Duuba Umar kun amrii ummata muslimtootaa moo'ee khuxbaa guddoo takka godhe. Maal jedha khuxbaan tuni? Waa'ee adeemsa Umar ibn Khattaab ibsiti, waan inni dalaguu fedhu, akkaataa inni ittiin deemuu fedhu ibsiti jechuu. Yaa ikhwata alkiraam, duuba Umar kun yoo gartanii akkaataa inni muslimtoota wajjiin itti jiraatu zamana isaa laalle, Madiinaa keessa deemeet, bilookii Madiinaa keessa halkan deemeet, yoo ijji namaa rafte, yeroo urjiin gartanii mul'atteetiin hin jette, ulee ufii fudhateet bilookii Madiinaa keessa deema. Maaliif? Namni dhibame jira moo gartanii dubartiin abbaa manaa hin qabne tarakkatte jirti, yookaan mujrimni gartanii adaa nama godhu jira adabuuf jechuu. Baarakallahu fiikum, mujrima gartanii halkan olii gad deemee adaa nama godhu adabuuf, akkuma san rakkataa nama dhibameetiin hin jedhe gargaaruudhaaf olii gadi deema. Duuba oduma akkatti bilookii keessa olii gadi deemeetiin muslimtoota tooyatu, halkan takka ajaa'iba dhagahe. Dubartii wahii ta ciniinsuutti jirtu dhagahe. Laalaa ciniinsuu irraa iyyiti gartanii dubartiin tuni hin laalatti. Duuba ni boohe Umar. Booheeti laalaa isii kana dhagahee mana jala taa'ee caqasee, duuba gara beeytalmaalii deemee meeshaa zaytii fi waan nyaatan, waan akka gartanii waan dhugan adda addaa fuudheet baheen. Mawlaa isaatti wajjin jira. Yaa amiira almu'miniin, oo anatu baateetiin hin fidaa fi natti kenni inni jennaaniin, maal jedhaan duuba Umar ibn Khattaab kun radiyallahu anhu wa ardaa? Laa, lakki, boositti kennee ati hin baattu. Namni guyyaa qiyaamaa macsiyaati yanarraa baatu hin jiru. Har'uma gartanii ufiitti yaa baadhadheetiin gartanii fidaaf rabbii kiyyarra kajeela jedheen. Duuba hoxxee intalti tun keessatti ciniinsifattu seeneet dhiyana isaanii dalagee waan nyaataa dhiheesseef. Duuba intalti deettu tun maal jettiin? Wallaahi, rabbitti kakadhe, innaka khayrun min Umar ibn al-Khattaab jetteen. Aboosituu Umar ibn al-Khattaab caala jetteen. Isiin hin beeytu bara inni Umarima dhiinillee moorgeynillee wanni hundi Umarima kana isiin hin beeyne. Situ Umariin caalaa. Umar nutti cal'ise. Umar gartanii sa'a tana quban hin qabu jechuuf. Isiin garuu inni Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu wa ardaa. Seenaa ajaa'ibaati, waan nama boochisu, akkatti gartanii ummata nabi Muhammad khaddameetiniin biraa deeme. Gaaf tokko gartanii Amr ibn al-Aasii Misra irratti gartanii mootii godhee erga gartanii Misra banamte, duuba ilmi gartanii Muhammad jedhamu ka gartanii Amr ibn al-Aas kanaafi ilmi tokko warra Masrii irraa fardaan wal dorgoman. Yeroo isaan wal dorgoman, namichaan Masrii kuni ilma Amr ibn al-Aas kana dura tare. Inni dura tarraan ree dubbiin ilma gartanii mootiiti. Amriin kun gartanii fardarraa bu'ee Masriicha kana fuula keessa dhahe. Hin kabale jechuu. Akkamitti ilma mootiif dura tarta jedheeni. Laa ilaaha illa Allah. Waa akkatti diinaan nama ajajaaree? Yaa ikhwata alkiraam, cadaalaan walqixxummaan diin islaamaa nuuf kenne waa tana taateere? Cadaalaan gartanii samii torbanii nuu buute waa tana taateere? Baarakallahu fiikum, nuti gartee waytee iyyaaka nacbudu wa iyyaaka nastaciin jennu, waa gartanii ilma namaa al ooluudhaaf rabbiin kenna nu uumeere? Duuba dubbiin ajaa'ibaa, namichi masrichaa kun gara Umaritti deemee himate, irratti himate, himannaa itti bane, dubbii argame kana itti hime. Laa ilaaha illa Allah. Duuba Umariin kuni nama yoo sahaabaan rasuula rabbii yookaa gartanii namni muslimaa tokko miidhame gartanii obsuu miti. Ni waame. Hatattamaan dhiyaadhu jedheen Amrii kanaan, mootii gartanii biyya Masriirra kaahe kanaan, ilma kee qabadhuuti hatattamaan natti dhufi jedheen. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Ummanni islaamaa gartanii dachii guutanii jiranii. Amriin kun wayta dhufe waan Umar waameef hin beeku ikhwata alkiraam. Mucaa ofii harkatti qabatee dhufeeti. Duuba Umar irratti odoo inni salaam alaikum jedhee Umariin hin gaafatin Umar ulee ofii oluma fudhatee itti ka'ee ummatuma keessatti gartanii nam tokko irraa nan qabinaa jedheen. Har'a gartanii waswaasa mataa isaa keessaa baasa nam tokko irraa nan qabinaa jedheen. Duuba hin kakate nam tokko anaa fi Umariin jidduu dhufee gartanii rakkootu isarra gaha jedheeni ofirraa dhoorge. Duuba Umar akka isin beeytan sanii humna qabaa. Amr ibn al-Aas waytuma asii fuudhe lafatti dabarsee lafaan dhaheet gubbaa ciisee ilma isaallee fuudhee gubbaarratti darbee ilmallee gubbaatti kuffisee jechuu lachuu gartanii rukutuutti seene ulee isaatiin. Ajaa'iba! Duuba Amriin kun maal jedha dubbiin isaan galle waan iyyuu hin beeyne. Umar rabbii jedhii nu dhiisi, rabbiin si qabee na dhiisi jedhaan jechuu. Haga inni akkatti iyyuu imatuma maal jedhaan duuba Umar mata istabcattumu nnaas waqad waladthum ummahaatuhum ahraara. Yoom nama gabroonfattan jedhaan haati isaanii bilisa isaan deette. Yoom nama gabroonfattanii kaan ol qabdanii kaan gadi qabdan jedhaan. Yoomi gartanii yeroon ilmi namaa isin biratti gabra ta'e. Yoomi yeroon namni gartanii akkanatti al oolamu. Maarree faayidaan islaamaa faayidaan islaamummaan gartanii dachii keessa jirtuuf maaliree yoo isin akkatti nama al ooltanii nama gabroonfattan. Miizaanni qur'aana rabbiitii fi hadiisa rasuulaa eessa jiraree jedhaan. Ajaa'iba! Duuba sadarkaa akkanaa kana qaba Umar. Akkatti gartanii ummata bulche, akkatti sahaabaa rasuula rabbii geegesse radiyallahu anhu wa ardaa. Seenaan isaa seenaa ajaa'ibaati. Seenaa dheertuudha yaa ikhwata alkiraam. Duuba Umariin keenna kuni gaaf tokko gartanii salaatatti seenee salaata istisqaa'aatti seenee ummataan yeroo salaatu ummanni gartanii boohichaaf waan inni jedhu walii wallaalan. Inni maal jedhee kadhata ikhwata alkiraam? Yaa Rabbi yaa Allah ummata Muhammad narratti gartanii hin fixin jedhaan. Kana jedhee kadhateetiin hin booya inni. Boohicha isaarraa ummanni waan inni jedhu hin dhagahu garuu. Duuba Rabbiin kenna rooba guddaa roobee fi akkasitti gartanii rooba ajaa'ibaatiin gartanii galani. Subhaanallah. Erga kana Umar ibn al-Khattaab kun akkanatti gartanii jiruun duniyaa hin turtu, du'iinsatu gartanii jira. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam yeroo hadiisa odeessan dhagahaa maal jedhan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam yeroo adeemsa namaa kana gartanii tartiibatti deebisan walladhii nafsii biyadihi jedhan. Isaa lubbuun tiyya harka jirtutti kakadhe odoo karaa Rabbii keessatti du'ee ammallee jiraadhe eegasiillee du'ee eegasiillee jiraadhe jedhanii Rasuulli Rabbii akkanatti ummata sahaabaa ofii bira taa'anii haasawan ikhwata alkiraam. Duuba yoo sheekni akkana barataan akkam taha? Yoo barsiisaan akkanatti gartanii waan hagana ga'u hawwu barataan irraa baratu akkam taya? Kana gartanii dubbii uf duuba deebinee haa laallu. Yoo qaacinni gartanii akkana tahu waraanni isaa akkam taya? Ibidda tayan jechuu yookaan ammoo tinuyyuu rasaasa tayan jechuu. Kanaan Rasuula Rabbii akkanatti ka shahaadaa karaa Rabbii keessatti hawwan kana dhagaheet Rasuula Rabbii illee alayhi salaatu wassalaam Rabbiin shahaadaa kenne jedhaa akka Ibnu Kathiir dubbatutti Umar illee shahaadaa kenne Abuu Bakr illee shahaadaa argatan jedhaa. Akkamitti jennaan Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaafa gartanii intaloon summii nyaachifte summiin sun irraa baduu diddee gaafa du'an summii saniin gartanii summiin sun har'a gartanii bakka nageette jedhan. Duuba Rasuulli Rabbii jidduu rusulummaatii fi jidduu shahaadaallee walitti qabatanii Umar ibn Khattaab kunillee rasuula rabbii kana dhagahee gaafa kan hajjii hajjee akkuma rasuuli rabbii gorsan sanitti minaan dha'ennu Arafa dhaabatee gorsee boohee ummatatti dhaamatee waan ajaa'ibaa dabarse jechuu. Baarakallahu fiikum. Duuba erga inni achi dhaabatee ummata warra hajjii gorsee tiniin jedhe, yeroo gartanii jamratul aqabaa darbachuudhaaf deemu bakka san zahmaatu jira. Nam tokko jamratul aqabaa odoo darbatu dhagaadhaan darbatee Umariin mataa dhahee dhiise. Ajaa'iba! Duuba Umar ibnul Khattaab dhiiga kana ofirratti argee jennaan hiikkate. Manaama akka gartanii dubbii hiikkate. Maal jedhee hiikkata? Kuni du'atiyya, milikkata du'atiyyaatii jedha. Duuti na jala kalooytee jechuu fedheeti Umar ibnul Khattaab. Subhaanallah! Ciisee hin du'u Umar ibnul Khattaab firaasharra, ni ajjeefama. Akkamitti ajjeefama? Yaa obboleewwan akhiraa, akka gartanii warra zamana ammaa nyaatee quufee bokokee way du'eeree, way gartanii dhugiitiin itti baay'attee du'eeree? Subhaanallah! Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Duuba manaasika hajjii kana geessee jennaan dachii Abxah jedhamtu irratti achi taa'ee irkatee maal jedhaan? Yaa rabbii kiyyaa jedhee rabbiin kadhata. Har'a gartanii arriin natti baate, manguddoo meelafeen na laafte, ajalli kiyyallee natti dhihaate, ummanni kiyya ammoo ka ani gartanii amrii kiyya jala jiru badhee mara guutanii baay'atanii, yaa rabbii kiyya, odoo an isaan hin miine gara kee na fuudhii jedhee rabbii ofii kadhata. Yaa rabbi, yaa Allah, shahaadaa karaa keetitti naa kennii jedhee kadhata. Akkuma san yaa rabbi, biyya rasuula rabbiitti na ajjeesii jedhee kadhata. Waa meeqa kadhate? Tokko jecha ummanni rasuula rabbii ta'ani tiisu gartanii baay'atte, odoo an isaan hin miine na ajjeesi jedhaan. Lammaffaa, shahaadaa karaa kee keessatti shahiidee ta'uu naa hiri jedhaan. Sadaffaa, biyya rasuula rabbiitti gartanii du'uu naa hirii jedhaan. Ajaa'iba! Duuba Madiinaatti deebi'ee mucattiin isaa Hafsaan hin beeytanii, yaa abbaa kiyya, karaa rabbii keessatti du'a kadhattee jetteen. Duuba tuni Madiinaa rasuula rabbiitii isiitti du'a kadhattee jetteen. Namni gartanii shahaadaa karaa rabbii keessatti barbaade, Madiinaan har'a bilisa, moggaa biyyaatti achi bahii deemii gartanii barbaade jetteen. Garuu Umar ibn Khattaab haqiiqaa dubbii waan beekuuf, ee biyyuma rasuula rabbiitti yaa rabbiin ajjeesi jedheetiniin kadhadhee jedhaan. Dhugaadha, Umar ibn Khattaab shahiideedha. Maaliin shahiide? Shahiidee gartanii ammoo tinuyyuu sabaa way tahe yookaan shahiidee biyyaa way tahe? Laa, karaa rabbii keessatti shahiidee ta'e. Karaa rabbii keessatti gartanii ajjeefame. Kalimaan rabbii gartanii ol haa fuudhamtu jedhee odoo gartanii yaalii godhu ajjeefame. Baarakallahu fiikum. Duuba Umar ibn Khattaab kun, rabbiin isarraa haa jaalatu, salaata fajriitti seenee yeroo inni fajriin salaatu Abuu Lu'lu'aa namni jedhamu, rabbiin isa haa abaaruu, majuusaadha. Majuusaa jechuun warra ibidda gabbaruu, mujrimaa, nama takkaa rabbii guddaaf sujuuda hin godhini. Dubbii gartanii ajjeechaa Umar kana gartanii marii guddaa oofanii mari'ataniit dhufe. Duuba mawlaa gartanii Mughiiraati inni. Ajaa'iba! Billawa isaatiin gartanii coraa Umar ibn al-Khattaab, nafa Umar ibn al-Khattaab baqayse. Baarakallahu fiikum. Umar ibn al-Khattaab ni salaata, Faatihaa qara'ee suuratuu Yuusufiin itti aanse. Suuraa Yuusuf tana qara'uu jaalata Umar ibn al-Khattaab kun. Yeroo qaraatii tana qara'u Umar ibn al-Khattaab qalbiidhaan qara'a. Yeroo jecha rabbii guddaa bira gahe, وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم jechaa kana wayta gahe ni boohe Umar. Inni boonnaan ummanni hundinuu wajjiin booyan. Haga aakhira saffiitti gartanii wajjiin booyan jechuu baarakallaahu fiikum. Duuba ummanni gartanii booheetiniin jennaan Allahu akbar jedhee Umar ibn al-Khattaab takbiiraa godhe. Aakhirri takbiiraa Umar ibn al-Khattaab godhee isiidha jazaakumullahu khayran. Jiruu duniyaa irratti rukuu'in inni aakhirri inni rukuu'a godhee isiidha. Duuba Abuu Lu'lu'aan kuni billawa ofii gartanii kasummii itti godhe kana fudhatee yeroo jaha Umar ibn al-Khattaab waraane. Yeroo sadi isa rukute Umar ibn al-Khattaab duuba lafa dhahe. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم هال جدون جتنا قرتني كررا عمر بن الخطاب لفده دوب صحابة الرسول إذا دوب أنسفي قرني دابتني سلاتني عبد الرحمن بن عوف فولدرة له سفين أكسر راهن ديق قمني نمتقو سفي كيسا همباني أمة رسول ربي كانتويو yeroo salaatan odoo mataalleen irraa cirame of quban qaban odoo gartanii eboon duyda duubaan isaan waraanteellee of quban qaban subhaanallah warra gartanii yeroo salaata rabbiitiif yaamaman odoo dhiigni isaanii gartanii dachii dhangalaaseellee hajaa hin qabne yeroo fuula rabbii guddaa dhaabbatan yeroo gartanii rabbii guddaaf gartanii Allahu akbar jedhan warra gartanii of duubaa gara hin galle ajaa'iba Abdurrahmaan ibn Awf kun fuuldura taree salaatee ariifachiisee ummataan salaatee duuba ummanni Umar ibn Khattaab kana fuudhanii sawtii isaa sagalee isaa waan dhabaniif warri duyda duubaallee eessa jira sawtiin Umar ibn Khattaab meetu haakimni kenna eessa gartanii sagaleen jaalallee kennaa eessa jirti eessa jirti sagaleen gartanii nama jidduu teennatti adlii dalaguu laa ilaaha illa Allah sakratul mawtiin keessa jira maal jedha eenyutu na ajjeesee jedha Umar ibn Khattaab duuba rasuulli eenyu sahaabaa rasuulaa wayita gaafatu Umar kun eenyu na ajjeese jedhee maal jedhaniin Abuu Lu'lu'ata al-Majuusiittu si waraanee jedhaniin ajaa'iba waan inni jedhe caqasa alhamdulillahi alladhii ja'ala qatlii calaa yadi rajulin maa sajada lillaahi sajdatan jedhe faaruun ka rabbii kennaatii jedhe rabbii gartanii nama sujuuda isaa hin godhin harkatti na ajjeese jedhe laa ilaaha illa allah laka alhamdu yaa rabbi faaruun keeti yaa rabbii guddaa dhiiga Umar ibn al-Khattaab irraa gartanii muslimtoota ka qulqulleessite mixraaba gartanii keessatti Umar ibn al-Khattaab muslimtoonni ajjeesuu irraa ka gartanii muslimtoota qulqulleesse galanni ka rabbii kennaati duuba gartanii reeffa Umar ibn al-Khattaab kana fuudhanii erga kanaa wayita gara manaatiin deebi'an maal jedhaniin isatuyyuu sahaabaa gaafata salaata salaatee jedhaan geeffadhee salaata sila jedhee gaafata yeroo sakraa du'aa keessa jiru laa hin geeffanne jedhaniin sahaabaan wallahu almusta'aan jedhe jechuu Allahu almusta'aan jedhe jechuu Umar ibn al-Khattaab mee ilaalaa yaa obboleewwan aakhiraa eenyu namni sa'aa tanatti gartanii salaata rabbi yaadatu silaa gartanii waan ajaa'ibaati salaata fajrii irraa gaafate ijoolleen tiyya eessa jirti hin jenne biyyi maal taate hin jenne haati mana kiyyaa eessa jirti hin jenne addunyaa dhiisee biraa deemurraa hin gaafanne salaata kiyya geeffadhee jedhee gaafate jechuu haala gartanii dhiigni isaa dachii irra yaa'uun gariin sahaabaa maal jedhan seenaa isaa wayita odeessan gaafa Umar ibn al-Khattaab kun du'u homa qiyaamaan dhaabbattu seene jedhan homa guyyaa san gartanii qiyaamaan dhaabbattu seene jedhan gartanii sahaabaan innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun duuba Umar ibn al-Khattaab mana isaa keessa kaayanii yeroo gartanii boraatiitti haa hirkatuuf fidaniif subhaanallaahi maal jedha mataa kiyya jala boraatii hin kaayinaa mataa kiyya dachimarra na kaayaa biyyeerra na kaayaa jedhaan rabbii kiyya gartanii rahmata naa godhuu isaa hin abdadha mataa kiyya gartanii biyyeetti gadi na rigaa biyya marra na kaayaa jedhaan haala booyuun maal jedha subhaanallah yaa man laa yazuulu mulkuh yaa rabbii mootummaan isaa irraa hin deemne Nama mootummaan isaa irraa deemte rahmata godhiif jedha. Eenyu namni mootummaan hin deemne yaa obboleewwan akhiraa idime? Rabbiin kenna maal jedha guddate ol'aane? Innaa naxnu narisu al-arda waman calayhaa. Rabbii sani jechuu, rabbii dachii fi waan isiirra jirtullee dhaalu, rabbii mootummaa gartanii duniyaarra jirtu dhaalu, rabbii jabaa biraa har'a gartanii duniyaarratti mootee nama adaa gootullee mootummaa isii dhaalu. Kullu man calayhaa faan, wanni dachii duniyaarra jiru hundi isiitu dhumaadha. Rabbii kenna malee nam tokko asirratti hin hafu. Kullu shay'in haalikun illaa wajha. Wanni duniyaarra jiru hundinuuyyuu yaa obboleewwan akhiraa badaadha, asirraa bada. Lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Garuma rabbii kennaati deebiin. Isa jechuu gartanii namni mootummaan irraa hin deemne. Duuba maal jedha Umar ibn Khaxaab kun? Yaa Rabbi, har'a mootummaan narraa fuudhamtee jirti, har'a gartanii quwwaan tiyya narraa deemtee jirti, har'a gartanii ani sitti deebi'ee gara kee deebi'eeti, yaa Rabbi rahmata naa godhi jedhee Rabbi isaa kadhata. Duuba Umar ibn Khaxaab kun maal jedha sahaabaan? Mee ijoollee muslimtootaa takka takkaan narratti seensisaa jedhaan. Isaanitti dhaammachuudhaafi bara ijoollee xixiqqoota abbaan irraa du'e haa taatu, ijoollee daa'imman narratti ol seensisaa jedhaan itti dhaamadha. Salaata eega geeffateetiniin jedhe, duuba aanan wahii fidanii fi dhugee, aanan kun bootaa waraaname kanaan bahee jennaan ammallee ittuma deebi'ee wallaahu almusta'aan jedhe jechuu. Duuba beekee jira, haqqaqatee jira akka duuti itti dhuftu. Laa ilaaha illa Allah. Mee ijoollee muslimtootaa narratti seensisaa jedhee ijoollee takka takkaan irratti seensisan. Umar ni booya, ijoolleellee ni bootti, abboonni ijoolleellee ni booyan. Mee ajaa'iba! Dura taa'aan ni booya, abbaan gartanii ni booya, ijoolleen ni bootti. Subhaanallah. Takka takkaan mataa ijoollee kanaa dhungatee, mataa isaan qabee, mataa isaanii haxaahee, ijoollee bira dabree dargaggeessallee irratti seensisaa jedheeni dargaggeessallee takka takkaan irratti seensisan. Waan ajaa'ibaati, caqasaa, baarakallahu fiikum. Yeroo ummanni dargaggeessaa takka takkaan irratti seenu, Umar ibn Khaxaab kun sakraa du'aa keessa jira. Dhiigni gartanii akkanatti irraa yaa'a. Maal jedha duuba? Ta'aala yabna akhii jedhaan. Nama tokkoon koottu yaa ilma obboleessa kiyyaa jedhaan. Shabaaba keessaa inni itti dhufaa. Yeroo kana gartanii Umar ibn Khaxaab, baarakallahu fiikum, waan ajaa'ibaa arge jechuu. Maal arge? Dargaggeessa kana gartanii ka surreen isaa yookaa qoloon isaa lafarra harkifamtu arge. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Odoo sakraa du'aatti jirullee kheyriitti nama ajaja Umar. Odoo sakraa du'aatti jirullee hamtuurraa nama dhoorga. Maal jedhaan? Yaa obboleessa kiyya hoo, mee huccuu tee tana ol fuudhii, huccuu tee tana gabaabsadhuu jedhaan. Gabaabsachuun huccuu teetii diin keetiifillee gaariidha, huccuu teetiifillee gartanii qulqullina isiillee eeguudhaaf bareeda. Mee gartanii huccuu tee tana gabaabsadhu jedhaan. Baarakallahu fiikum. Allahu akbar. Akkatti gartanii isaan ajaja. Duuba namni inni ajaju kun ammoo du'uma isaa tanaafuuyyuu ni booya. Namni inni gartanii huccuu tee ol deeffadhu jedhuun kuni Umarii gartanii biraa du'aa jiru kanaaf booya jechuu, baarakallahu fiikum. Erga kana Aliyyi isaan irratti seeneeti Aliyyi illee gartanii boohee, Aliyyi gartanii boohee, namni hundinuuyyuu boohee, akka Abdallah ibn Abbaas faani hedduun gartanii sahaabaa isaan irratti seenanii booyanii. Duuba Aliyyiin kuni yaa amiira almu'miniin jedheen. Maal jedhaan duuba Umar? Ajaa'iba! Yaboo, har'aan amiira mu'mintootaatii miti, har'a gartanii amiirummaan narraa deemtee jirti, Abaa Hafsinaan jedhi jedhaan. Subhaanallah. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan yeroo gartanii waa'ee Umar kana dubbatan? Anaa fi Abii Bakrii fi Umar akkana taane jedhan jechuu. Anaa fi Abii Bakrii fi Umar akkana taane jedhan. Duuba Abii Bakri ni du'e, Umarillee sakraa du'aatti seenaa. Maal dhaamata duuba Umar? Allah Allah fi salaati jedhaan sahabaan. Salaata Rabbii amaanaa isinitti haa ta'u jedhaan. Salaanni Rabbii amaanaa isinitti haa ta'u jedhaan jechuu sahabaa rasuula Rabbiitiin. Otoo akkana jedhu Umariin lubbuun isaa keessaa baatee, duuba gartanii odoo lubbuun irraa hin bahin dura eessatti gartanii isa awwaallaa wayta mari'atan. Erga kana bakka mana rasuula Rabbii, rasuuli Rabbii itti awwaalaman kanatti isa awwaalla jennaan, an arra gartanii haqan godhadhu, mee gartanii Aa'ishaa hayyama naa gaafadhaa jedhaan. Duuba Aa'ishaa hayyama gaafataniiti. Maal jettiin Aa'ishaan radiyallahu anhaa? Bootaa tana ofiif qopheeffadhe, yoo du'e achitti qabramuudhaaf gartanii ofii tiyyaa lubbuu tiyyaaf qopheeffadhe. Arra Umariin nu biraa deeme kana lubbuu tiyya hin maraxadhu, an bootaa gartanii ofii qopheeffadhe tana isaa kenne, bakka rasuula Rabbii kanatti qabraa jetteen. Duuba gartanii achi teetti Umar ibn al-Khattaab qabranii. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Salaamun calaa dhaaka alcadl وعلى ذاك الإمام، وجعل وجمعنا الله به في دار الكرامة في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Yaa obboleewwan aakhiraa, seenaa ajaa'ibaattu gartanii nuu dabarsee ummanni nurraa deeme. Haqiiqatti ummata akkanaa kana yoo seenaa isaanii gartanii laalle, waan isaan nuu dabarsan, waan isaan hojjetanii taran laalle itti hidhamuu nu barbaachisa. Jazaakumullahu khayran. Nuti har'a eessa jirraa? Islaamummaarraa eessa jirraa? Maalitti gartanii deemaa jirraa? Duuba hagam takka gartanii lubbuu teenna jaalanna islaamummaa irra? Hagam takka gartanii warra keennaaf ijoollee teenna islaamummaa caalaa jaalannaa? Uf haa laallu. Wajazaakum allahu khayran. Dubbiin dheeraadha, adeemsi dheeraatu fuuldura keenna jira. Diin Rabbii Rabbiin nurratti haa tiisu. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا. اللهم إنا قد أجبنا ذلك الرعيل فيك، فهبنا يوم القيامة لأحد منهم وشفعنا فينا يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على النعمة المسداة وعلى اليد المطاة محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى خلفائه الراشدين والأئمة العادلين والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أصلح أعمالنا، اللهم أصلح أعمالنا، اللهم أصلح أمورنا، واجعل ولايتنا في أحد من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم تولنا فيمن توليت، واهدنا فيمن هديت، وبارك لنا فيما أعطيت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Rabbiin gartanii jazaa isinii haa deebi'u. Warra gartanii waan kana walitti nu qindeesse, akkanatti khayrii tana wal nu dhageessisiise, wajazaakum allahu khayran. Nama gartanii waan kanaan dhaabbatellee Rabbiin jaannata gartanii isaaf haa kennu. Rabbiin gartanii khayrii tanarra nu haa tursiisu, Rabbiin nu haa bal'isu, biyya teennallee biyya nagayaa nu haa godhu. Miidhaa gartanii ummata keenya irratti deemaa jirtullee Rabbiin keenya nu haa laalu. Rabbiin gartanii diin kanarratti nu haa tumsu. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.